Qoshashaa maganii keessanii zarii qoshashaa qoshashaadha isin isii qoshashaa. Jazbittii fokkattuu funyaan innaa ishee libdaalech qizanaamii fokkattuu jazbaa haate osoo barbasalamtuu dimadaa jedhu. Ajuuza. Haadha narrabsin. Aroogitu. Baraanda. Qumaata. Bushti. Tu. Qaqqanaa. Leencoo dhiiti bakka dubartii waan Buko. Mal abbaa isaa godhatu. Dhageeffadhu si. Dhageeffadhu. Ila. Dhageeffadha isin hima. Dubartii obboleettiin teennallee salamaa jirti habiibti. Jaalattee jibbitee obboleettiin xiita garaa salamaa jirti. Osoo hin salamiin wallaahi nan kabaju. Habiibi rabbi fayyaa kennuuf jaarsiiti. Hay. Kijiba dhiisaa nurraa. Namni salma malee jiraatu hin jiru. Harreen wa saltee rabboo. Lukkuu akka itoo saltu hin garree. Godhafoo fiidee. Hantuuta hin garree. Adurree hin garree akka itoo saltu. Awwaalee biyyee isin nyaachisee funyaan kan lafatti dabatee salmu hin garree. Diqaala. Wallaahi wallaahi. Dhageeffadhu. Dubartii tokkoffaa gisee qabda laa dhac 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 dhac. Awwala wayita jalqabdu akkanumaan ammallee dhiirri gari jira laa. Ka takkaa lama bicha fac godhee biraa taru. Dhageeffadhu. Hin qabda laa. Dhac dhac Mee dhac. dhiira Madda akkasii isin gubbaa dhiira arrabsi dhiira arrabsi leencoo dhiira akkasii sana dhiirri arrabsama akkasii dhiira jazbaadhaa dhageeffadhu. Amma dhiirri akkasii shuuf dhiirri takkitti maqaa beellaa fac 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 godhetumaan uff achumaan rafaa bar diqaala rabbi si haa darbu dubartiin tee halkan guutuu isiin qubaan ofitti fiigdi wallaahi wallaahi jazba rabbiin isinirraa haa qabu dhiira akkasii habibi qabdee miti hafuur ittiin kenni halkan san laal fac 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 Ila ila leencoo leencoo mee waa takka ammallee waa takka ofitti as fixi achi walirraa keessatti baran ayyu wallaahi gaafatu amma dhageeffadhu dhalaa kana yoo gootu Anama dhalaa takka wallaahi wallaahi anama anaan amala addaa qaba. Dhalaa takka osoo keessaa gadi hin fuune qasaman billaahi kakadhee si hima. Taraa shanfaa ichi deebi'a. Tasuma osoo keessaa gadi hin fuune. Eegasii kawu jedha takka narraallee hin bahu dafee. Kawu wayitin jedhee meeshaan kiyya kun na dhukkube hin dhaabadha. Itti haasa lubbiyyee qashtiyyee an bakka dhudhungattee haasoftee haga fedhiin sii fi isillee dhufu. Laal rirriiydee wayita jette isiin ufiin eegee tana xiqqo sitti achi maxxanti laa dhageeffadhu. Gizee san isiin xiqqo ufiin sitti achi dhagaa jette. Jalqabda ka amma kormi kee. Wallahi ati waysan du'e jennaan dhiirri waysan du'e. Jalqabda ka ammallee faccite laa. Dhac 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 achi garagalchite laa bocu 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 fac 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 godhe. Ila achi keessa taftee gurma laa dhac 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 gaafii dhac sirraa itti ol qaba maxxantee gaafii sirraa jechuudha. qaba bakka sanitti. Suuraa kana yoo dhageeffadhu qaba. Yoo itti galchitu kana saffisaan itti dhoofta moo xiqqeessitee dhoofta? Laa laa hin ta'u haqa awwalaa kana laa laa laqaac laqaac laa sudun dhaac dhaac Amma laa kuffaa dhaac waa dachii sana keessa dhageeffadhu. isillee gaafadhu maaliif fedhiin parsantiin dhiira Eeka isiillee hin gaafatta isiillee barsuuta laa lubbiyyee jettaan wayi. Dubartiin gizee si nyaatu Si dubartii gara biraa gaafatte saalfatti hin himatu wayitti kan saalfatti dubartiin gara sun talee taate. Dhagee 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 siiti mala. Amma duba dhiira gari jira jazbaan battee dhageeffadhu dhiirri gari akkam godha beektaa riyaa dhageeffadhu riyaa Yoo miira keessa riyaa galte lubbuu. fedhiin keessirraa bahe booda rakkoo. Amma dubartii gari jira jazbaan dhageeffadhu si hima. Baatee si gadi qabnaan rakkoo. Yoo fedhii isii guutuu hin dandeenye dhageeffadhu dubartii fedhii isii guutuu hin dandeenye achi garagalchi duubaan lamaa sadi dhahiiti deemii rafi fedhii isii guutuu hin dandeettu ofitti amantummaan qabdu dhiisi hin fuudhin awwaluma zinaa dalagi jiraadhu dhageeffadhu siif hin hima amma dhiira gari jira jazbaan ka takkaa lama deebi'ee lubbu sitti tolee an natti tolee bade lubbu kiyya du'e wayi isin jettuun bade ati na jalaa du'urra ani fedhii kiyya dhiisuu nama jedhee keessaa ba'ee rafa gowwaa rabbi si haa darbu akkana kana maqaa nyaata diqaala dhageeffadhu qabi fac godhi dubartii laa fac fac si dhageeffadhu qaabii lafatti dugdaa lafatti gad deebisi laa dhac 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 hin kutin irra laa hin kutin hagu wayita isiin gaggabe jechuutti hin kutin laa mudhii isii tana qabadhu ofitti as buti dhageeffadhu ceekuu ta'e ummannaa morma kee kana fuudhi laa morma isii kana morma kee jala kaayadhuuti afaan kana keessin jilaa laqallaqi mudhii isii tana harka tokko mudhii isii jala kaadhu tokko duyda isii laa ceekuu tana harka kana bobaa isii lamaan jala achi dabarsiiti ufitti as buti laphee ta'etti as maxxansi laa bakka harma isii kana si galee harma isii kana qoma kee irkisi harka kee qal'aa kana jala achi kaayiti mudhii isii kana jala tokko ufitti as maxxansi laa ufitti as buti si galee isin ol qabe tallu kala tartaa keessatti achi hin limu eega jette jammarta laal habibi mudhii san gad hin dhiisu laal dhac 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 hin dhiisin gad hagu hagu wayitti isiin ila hafu. Laa ilaaha illa. Yaa obboleessa kiyya ati jaartiin kee san diida haa bakka. Wallahi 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 dhuguma waraabamaa jirta haa waraabamu warra balkaama dhuguma wallahi maal ati gubbaan ati barreessaa jira wallahi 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 dhageeffadhu mudhii isii as harkifta laal fac. Cas goota laa. Maxxansite ofitti as. Hin deemna geemi nama deemu dhaggeeffadha. As maxxansitee la qarawu. Follow na godhaa rabbii bilaa leek follow na godhaa. TikTokiin na jala gubate follow na godhaa yaa. Eenyu Dhaggeeffadhu. As maxxansitee erga jette as butta laa. Keessattuu shamarri Su'uudii Arriyaadiin jira. Bakka barbaadetti na Yoo dhufuu sareen follow na na godhaa. nyaatte malee, yoo sareen na nyaatte malee leenco yoo waraabbamaa jirta riikoordii kana. Aboo kun Wallahi yaati billahi. beerri yoona bar qubaan ofitti deemaa jira. Beerri bara yoona qubaan ofitti deemaa jira. Fayyaan qabu kiyyaan bar bar dhuguma godhaa jirta. Wallahi. Wallahi yoo dayyuusa wayii caqas caqas yoo dayyuusa wayii taate malee akka jiruun hin da'aallee harki jaraa achi jira. Yoo dayyuusa wayii taate malee akka tan maasoitu kanatti moo harki jaraa achi mee harki kiyya achi ka jiru harki kiyya achi hin jiru ka jettu mee lakkoofsa lama lama haa barreessitu kijiba irraa akira. Maali gurba bara bara sa'aatii kana yoona wallahi ta rabbiin madaamii harkaan dhiisee gurfaa ofii jirtu jechuudha. Akkam gosa beektaa Rabbumatti itti Wallahi billahi ani shamara jechuun ani la ani isinillee fuudhu yoo barbaadan dhaggeeffadhu faawuri ani isinillee fuudhu barbaannaan isin wanni gootan sa'aatii marafuu heddannaa ta'u wala dhukkee isiitti kaasee raftan wallahi isintti illee hajamu yoo natti hin heerumin jechuudha yoo natti heerumtan isin shamara hedduu qal'oo yoo natti hin heerumin sa'aatii rafuu heddannaa ta'u walii daqiiqaa taakeetti dhukkee sirraa kaasee sifatti deema qasaman billahitti kakadhe shamarri an guyyaa 2 taatee nagaa rabbiitiin Beerri kun inni ka lakkoofsa lama lama barreessu kun hin da'aalleen ka lakkoofsa lama lama barreessu kun hin da'aallee yoona keessaa qaba. Sira gurbaan dhaggeeffadhu. akka taasee sira gurbaan facci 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 jedhu jira bar tole. Inde? Dhaggeeffadhu faawuri faawuri dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu laal akkam gootan akkam gootan akkam gootan waraabaa sagalee kana yoo barbaadan dhaggeeffadhu as buutalaa shamarraa qaxxa uffisa goota mudhii kaatti awwaala akkanuma jaami akka daa'ima akka toliin taphata wal mana keessa ariitee baqaan jiraa miti waa fa'a itti kenniteetiin wayisii harkaa fuute akka nama loluunii fa'a achi walii ooftee isiis jalaa fi fiidii shamarra beeksisan gowwaa yoo ta'e hoo baddee baaduu akkasuma godhatina ishee jaarsi keessa jetti ka'e mana keessa jalaa fiiga isin ari'ee ammallee ol isin fuudhee laala ol isin fuudhee mana keessa isin eega jedhee afaan kana keessa isin dhungataa ofitti ol isin maxxansee eegas immoo ammallee yoo isin dhaabattan fa'a akka nama waa matarraa si fuudhuu mee qoy matarraa waa si jedhe isin jedhee wajjata akkasi qad jettee dhaabattan mudhii kana ofitti as qabee dhaabbatuma kana dhungoo kana qax sitti godha. Eegas akkasumatti ol fuudhee firaashaa si kora. Si gubbatti lafadhaa wal gangalchitan gamaa gamana wal deebiftan dhageeffadha. Wallaahi billaa kun challenge jaalalaati. Eegas akkam godha dhiirri aqlii qabu achumaan bakka an jiraami ofitti as maxxansee lubbu shaati jedhaan bakka itti jijjiire sagalee jiraami akka yoo dura hoo hoo jettan irra lubbi yaa'ina qonjoo. Bakka waa dhukkubaa jedhaan akkanuma maal taate lubbu jettiin isiilee ni beeyti shamarra aqlii ni beeyti wallahi shamarra aqlii qabu ni beeyti maal taate lubbi shaattiin natti jira wallahi jechuun mataa kana dhukkuba mataa kana qabdii gadi waysan inni amma wayita kana akkam godha bakka narraa galee an argee miree akkaataa isii narraa galee an as fuudha isii ufit as maxxansa laa takkittiin hin godhu bar akkatti hin godhan shamara takkittii maan qotee bulaan garii surree ofirraa darbee bubu ichi tana shamara akkatti irraan bahu shamara kaafachiisi dura minne godhi akka dabboon isii kun ol dhiitee ol dhiitee ol dhiitee wallahi dubartiin daabboon dubartii akka nama bukotti kaameraa naqee kaate ol dhiitaa yoo ka'e jedhe akka nama kaameraa bukotti naqee kaate ol dhiitaa laal gubbatti ol ka'a kaatee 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 gara jilbaa kana gayyaati akkatti gara jilbaa kana gayyaati la akkatti furdattee jechuu kaatee ta duraan goda jirtullee jechuu kaafatti yoo kataaraan lamaan kun akkatti ol ba'a beebi gubbarratti si galee ati wayita kana akkam gootaree wayita kataaraan lamaan gubbatti ol ba'ee jedhe kana keessingii gootee wayita isin gaggabdee laal riidee maasitti maree laal jette kana ol fuutee atam akkam goote beektaa wayita kana isiinuu ufiin lukasirra kaattee gaggabdee kawu jettee ufit asi butti baqa hin jira wayisan baqa ati maasitti maree wayisan habibi huccuu ta'e dura baafatteemi hay maasitti hima paantii takkittii qabdullee qal'ishuu yaada bifattee takka ilma furaa mulqitee kanaateeraa bicha deebitee laal qalawu luka lamaan jirutti jette laal akkam goote kan ol qabettan luka isiinuu ta guba citanaa yeroo isa sirratti kufte haqa isin sirratti kuftutti hin jalqabin waa isin sirratti kufte kan akkam goote beektaa amma harka laa qalawu jettee luka isii kan ol buttee qalawu keessatti jetta koo ituun illee kana jamra akshinii hedduun goota koo isin hima qalawu keessatti jettee miti takkichi tan akka qabbanaatiin jalqabe dubartii aslimaa takkittiin hin midhina akkam goota qalawu isin luka osii qabdeetti qalawu heega jalatti jette itti ol maxxantala shuuf qalawu miti gootan malee itti ol maxxantee naan qalawu itti ol gooteet muyitiin jala qabadha bilaalee qalawu itti ol gootee amma jammartala harka kana fiddee bobaa jalaan harka tokko kee kana bobaa jalaan duuda duuba dabarsitee ofiitti as buttee harma isii kana qomatti qat gootee of qabdala akkas feeti shamarri ammallee harka tokkollee fiddee jala kanaan mudhii isii kana jalaan laal karaa dabbaa isiitii olii mudhii qal'oo tana maxaq ofiitti as goota jalqabdam luka ol qabi jettee luka isiin waa isaan garas hin jirtu hin jiraami maa kun waliin tapha jammaa karaa amma. Laa suutuma laa sataat fac fac suutuma laa fac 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 suuta fac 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 gootee ergasii immoo sirraa boo kan itti fac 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 gootee itti baafta. Akshinii jijjiirta laa. Bakka zorba hin zorsita achitti achi garagalchitee oi takkitti duuba kana ammallee duuba kanaan takkitti dhooyta, ammas takkitti ammallee akkana goota, ol galabbatta, ammallee takkitti garaan ol deebifta, dabbaa isii ka jalaa kana jala tiraasii keetti haa ol ka'u, tiraasii keetti ol ka'a miti, mataan xiqqoo akkana gad deebiftee gubbatti ka kufaa qabda, ammallee gubbatti kan maxxantam sadaffaa tan itti gadi maxxanta akka irraa ba'utti. Shamara malee akkas malee itti gagbahiiti gonna qaama isii gadi garrirrigi ilaal, akkatti itti garrirrigi. Amma garii itti saggaaraa bar itti saggaara, akkatti irraan ba'u. Shamara akkatti yaaki itti gammaxanii tirrigi ilaal, achitti maxxanii tirigi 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 tirigi. Wallah dhaggeeffadhu. Wallahi lazi itti saggaarii shamara saggaarii jaalatu achitti maxxanii achumatti tirigi mana si jedhe. Dhaggeeffadhu ila, shamara achumatti maxxaniiti keessumatti gogiiti qaxxoon ofitti maxxansi itti rigi, achumatti ilaa rigi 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 rigi, achumatti gadi itti rigiiti. Eega isin geeffate ka'e malee irraa takkitti amma as fuute karaa amma wayita kana hamaan as baafta laata. Way amma isiillee wayita kana jijiite laal, dhaggeeffadhu, amma isiillee wayita kana jijiite mi jijiite kana gochuu kam goota an ta'aa jira, dhaggeeffadhu, wayita kana kam goota beektaa? Jijiitu tana gochuudhaaf isin amma wayita kana jijiite gochuudhaaf as fuutan malee laal taatu goota laa kana firaasha qarree gubbatti baafte, firaasha kana qarree gubbatti baafte, mukayyafa gama sanii dhaq gootee bantam. Wayita kana jiituu tana gochuudhaaf beeki luka isii lamaan garaa gubbatti dartama qarree atam. Wayita kana firaasha irraa lafa dhaabatta laal, akka siyaasa lafa dhaabattu kana duuba isii kana muluma as baafte, luka garaa gubbatti darte, mukayyafa gamaa itti banta. Haa jedhu ittiin jedhe hin gooyyite ka kash jetti jalqabda. Amma kashii tana beebi dhiira taatu asitti ilaal, dafee sirraan bahu, isirraa goyduudha dafeen bahu iyyisiifta. Amma takkaa laa gurbaa qabdee laa dhaa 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 goote, yoo isiin gubadhe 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 jetti, yoo isiin dhugumaan hin jiraami dhugumaan ka gubattu taate, amma wayitti kana akkam goota? Haa jiituu fi tamu kayyafni goysi tana itti gadi maxxantan mallaa riida achitti gadi laa gurbaa ila ila achumatti gadi riida laa riida, irraa sin baatu, ittiin saggaartu, keessaa gadi hin fuutu, irraan laaffiftu, ufitti qaqqaxxisiiftee riida, achumatti gala riidee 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 riidee, bakka riga riga maqaa achitti gadi dhukkee irraa kaaftee agasii barnoonni.